Abrahaam amma of argitee daftee hin deebitu taanaan boruun lubbuu kee argachuu hin dandeessu. Dubartiin kun jireenya kee tolchuu, jireenya kee bareechuu dhuftee osoo hin taane jireenya kee barbadeessuudhaaf dhufteetoo jirti. Kun immoo si'if milikkita ta'uu qaba. Akkasumallee obbolootaaf, haadhaaf, abbaadhaaf jechuudha. Garamitti akka ishiin oofaa jirtu mul'ateetoo jira jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan siniin jecha Qiddoo YouTube adaraa keessan subscribe like godhaafi siniin jechuun jaaladha Oromoo kiyya qaalii siniin jecha guyyaa kaleessaa egaa wanta Abrahaam irra ga'e argitaniitoo jirtu jechuudha. Jalqaba irratti namni tokko nama tokko boochisee tasayyuu jireenya isaa keessatti gammachuudhaan jiraatan sobadha. Fakkeenyaaf Roottaanii osoo jireenya barbaaddu, osoo jireenya dheebottu, osoo gaa'ela ishiitti tasgabbooftee boqonnaa argattee jiraachuu feetu sana hundumayyuu dhabdee kinoo ala ishiin irra jirtu hundumti keessaniyyuu ni beektu jechuudha. Inni immoo asitti akka nama gammachuun jiraachaa jiru fakkeessaa jiraachaa jira jechuudha. Egaa hiriyoonni inni hamanee nafaana jiraataniiru, nafaana nyaataniiru jedhee inni ol keeyyates ibiddan taanetti oofanii biraa deebi'aniiru jechuudha. Hiriyoonni isaa hundumtiyyuu irratti hojjetameera fakkaata. Tokkoon isaanii waa'ee badiisaa, waa'ee dubartiin kun maal akka ishiin hojjechaa jirtu dubbatan tokkollee hin jiru. Ermeellaan maal goote? Ermeellaan gaarummaadhaan dhufte. Ermeellaan gaafa inni nyaacha dide angurshite illaattee fi hin boqochiifte bira taate jechaa jiru jechuudha. Innaayi dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Deebi Abrahaam nuti badii nama kamiyyuu namni jaallatu hin jiru isa dhugaa. Ati edda gaafa dhattee saatii sana harkaa fuuteeti dhugaan siin jedhe jireenyi kee wajjinumaan bade jechuun hin danda'amu. Fakkeenyaaf saatii kanayyuu jechuudha dhuguma warqii ta'uu isaatiif warqii mitii isaayyuu geessitanii mana warqiitti ilaaluu qabdu, tilmaamsisuu qabdu. Maaliif akka dhufe, maal akka inni ta'e adda waan baafattee hin qabdu. Fudhattee galtee mana kee keessa keeyyatte jechuudha. Sanarraatiin kan ka'e manni kee muluu kinoo haala kanadhaan diigame. Amma immoo lubbuun kee diigamuuf jira. Dhugaan siin jedhe abaddan namni namatti bu'ee milkaa'u hin jiru. Fakkeenyaaf jechuudha wanta tokko sinii kaasa waan ija kootiin arge jechuudha. Osoon biyya harabaa hin dhufin sagantaa wayii irratti hirmaadhe jechuudha. Waaqayyoo akka amantii ofiitti nama akkamittiyyuu hin dubbata. Sana booda inni haadha manaa qaba ture. Kazaa haadha manaa safana gargar baaniitoo jiru. Saganticha irratti inni baqa waaqayyo akka itti dubbatuuf haadha manaa akka kennuuf dhufe. Garuu waaqayyo akkas jedhe. Ilaa ati Oromiyaa Kililiidhaa dhuftee magaalaa Finfinnee keessatti ture jechuudha. Ati Oromiyaa Kililiidhaa dhufte wanta ta'eef dubartii sitti boochetu jira. Ati immoo gaa'ela barbaacha dhufte waaqayyo maallaan jedha jetteetu jennaaniini. Ati anatu sii kenne dubartittii sana immoo ati seeraan qabachuu hin dandeenye. Haadha ijoollee 3 boochifteetta. Dhaqiitii miilla ishii jalatti kufiitii ishumaan deeffadhu ishii faana bara fixxaadhe waaqayyotti dubbate jechuudha. Siif kan kenne waaqayyo Ruuttaadhuma Abrahaam. Qabannaa wallaaluu keeti. Har'allee ta'eera taanaan of madaaluu qabda, of ilaaluu qabda. Kuni sittan himaa ittiin jalqabadha. Ela boruudhaan si balleessiti ofishiitiin jiraatti. Kunis sagaagaan dhugaan siniin jedhe jechuudha. Gaalla mootummaa kan bartedha kun malee dhugaan siniin jedhanii dubartiin sammuu qabdu, dubartiin qulqulluun dhugumaan jechuudha namicha haadha manaa qabutti akkatti rarraate, akkatti ammastee mee konkolaataanoo jalaawoo egaa qonqoo dhagaa keessa galee jechuudha bahuu dideetoo jira. Ishiin ammayyuu inni achiin cannaqamaa jireenya isaa laalee akkasumallee makiinaan achi keessa galtee ni dhiphachaa jira. Ishiinoo itti rarra'aa jirti jechuudha. Qaqqabachaa jirti jechuudha. Ammasaa jirti jechuudha. Ishiin amma jechuudha bakka ishiin sagaagaluudha kan ishiin fedhaa jirtu jechuudha. Akkasumas immoo kan yeroo darbee baay'een keessanii sinitti hin tolle kan sinitti tole jiru nutti hin tolle nutti nafaan akkas ta'ii nafaana ciisiidha malee dhaayi kuni biraankii wanta jedhamu tokkollee hin jiru. Biraankiin haala kanaan miti kan hojjetamu. Isa barbaaddee dhabde sana kinoo ani kan hin barbaade isa kanadha jetteetoo sabatti agarsiifte malee dhaayi ati wanta diraamaa minaamina miti jechuudha. Fakkeessa miti isa dhugaan siin jedha jechuudha.
Egaayii isayyuu dadhabeetu dhaabbatee hin deemu jechaa jira. Maal hojii fuutee deemta? Dhugumaan maal hojii fuutee deemtan siin jedhe mi'aanii? Maaliif yaaddu fageessitee? Ati dhugaan siin jedhe kufaatii hin taane kuftan intala nana deebi'atillee jechuudha. Isa dhugaa deebi'i. Namni nama boochisee milkaa'u akka malee bada akka malee du'a dhugaan siin jedhe. Namni nama boochisee dhugaadhaan. Hara basmaamani dhugaa rabbii dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Anaan kaleessa nan gaddisiisne. Maaliifi fakkeenyaaf jechuudha wanti hundumtiyyuu jireenyi isaanii hundumtiyyuu akka gadi bu'u ruuttanumaa waan tokko akka argattullee barbaadu namittiin kun jechuudha. Bakka ofishiitii qofa gammaddee jiraachuu kolfuu jechuudha. Ani eessa akka shimpate naaf hin galle. Isayyuu jechuudha miidiyaa irratti maali? Haadhaaf abbaan hin jiran mooyyii eessumni wasiilli hin jiru moonna shin akkana godhattu ennaa shin akkatti maalati daa'ima xuuxxootu mee gochaa jirta mucaa moxommoxaa jechuudha. Guyyaa irratti dhiqaa turte fuula jechuudha. Fuula dhiixxee dhungachaa turte jechuudha. Galgala irratti immoo fuutee sayyuu galgalame eessa geessiti mee? Wanta ishiin eengada yaalta sanatu ishiidha milkaa'uu dinnaanii fuutee baadiyyaa qillixxee dhiseensistee wajjin akka barbaadde ta'uu. Achi keessatti garuu anan kan na gaddisiise eenyu akka ta'e beektu kaameraa imaanii sana jechuudha. Waan isaan godhan kana hundumayyuu jechuudha. Ilaalaa yeroo kaameraa waraabu ani sammuun isayyuu akkamitti akka yaadan hin beeku isa dhugaan siniin jedhe. Eshi waan lalamte maal fidda? Maaliitti dhimee dhugaan siin jedha? Abiraamti maaliidhaan jedhame of madaalii of ilaalee obboleessa keenyaa si jaalanna si kabanya. Sana booda konkolaataa keessan seenee kaasuu yaalee ka'uu hin dandeenye qubaasaa dhiibuu kajeelee qubaammoo konkolaataan hin dhiibamu nama baay'een iyyuu ni ulfaata. Dhiisi bakka kottu konkolaataa keessa seenaa kottu achuma teenyaa maal fiddaala teessee maal goona haala teenye yetti jechuudha. Isa dhugaa rabbii jechuudha. Na qabeenya nama balleessite kan ishee miti ka bakka nu oolche nuti ooluu keenyadha. Inni bakka na dhiisi osoo hin deemu siin jedhu na fuutee baatee bakka kanaaf itti fudhadha malee maalidha jedhee bakka gubachaa ture haaraa ture jechuudha. Maal fidda yoo haarte dura of qabuu dadhabdee dura maaliif jettee madaaluu dadhabdee ruuttaan meeqan siin jechaa turte yaa Abiraam of qabii dhiira ta'iitoo jiraadhu mana keessa sirreeffadhu bakka imbii jechuu lakki jechuu barisiin jettee jechuudha. Ati rakki jechuu barte siin osoo hin taane eeshii jechuudha. Osoo ruuttaan si faana hanga yoona jiraatteetti ta'e ati yoona dubartii afuriyyuu fiduun kee waan hin oolle jechuudha. Ishiin kun garuu maali dhareeti eenyuyyuu ofitti sissaan jirtu jechuudha. Ati abadan dhugaan siin jedhe. Abiraam har'a argaa jirru Abiraam kaleessaa hin argamasi jedhee yaaduun yoo dhugumaan daftee deebi'uu baatte jechuudha. Isayyuu mucaa cannaqamaa dhiphachaa jiru konkolaataa keessa galiiti konkolaataa keessa teenyeetti konkolaataa rukutame jechuudha. Kun maalidha namitti naan galleem? Isa dhugaan siniin jedha akkamitti yaaddiin jedheem? Warri kana deeggaraa jirta dhugaan siniin jedhe sinii hafuura bara dhumaa hafuura ulluminaantee jedhamu sana addunyaarra gallakkifamee jiru. Warra waan akkasii deeggaru namni namitti kana deeggaru jechuudha. Isa dhugaa anas siniin jedhe. Kuni muudamtee baateetti jechuudha. Dibatamtee baateetti jechuudha. Dhugaa qalliinsa dhiinaasin indi argitaniitu yeroo darbe akkatti ishiin itti maxxantee maal jettee taayitii uffattee jechuudha. Baqqame waan wanti meeshiin taatu mee beekamu isa dhugaa Abiraam miti jechuudha. Kana Abiraam kudhanoota argatteetti ta'ee namittiin kun hin barbaadde isa dhugaan sin jedhee kan barte kan mi'eeffattedha jechuudha. Warra akkanaati dhaloota keenya karaatti kan hambisaa jiru jechuudha. Dargaggootas keessattuu jechuudha. Dubartoonni akkana jireenya dargaggoota baay'ee allayyaa gatanii lubbuu isaanii kan balleessisan baay'ee isaanii jira. Isa dhugaa baay'ee isaaniitu jira jechuudha. Namni kokkolfaa sila dhufeef bicha akkam namatti tolti mucaamee sammuu saamee deebiste mucaa dhiphachaa ture gammachiiste ishii nama addaati ishii namni akka ruuttaatti Abiraam hin gammachiisu iyyuu hin jira eeyyuu hin yaadu jechuudha. Hiriyoota isaa yoo taates gantoota. Amma namittiin kun hiriyoota irrattis hojjechuu hin diddu Abiraam irrattis hojjechuu hin diddu. Abiraam gaafa saatii sana fuudhee qubatti keeyyatu harkatti keeyyatu jireenyi isaa hundumtillee allayyaa galee jechuudha. Garuu ruuttaan jechuudha yeroo ishiin jechuudha
tokko tokkodhaan jechuudha waa argitutu ta'a jechuudha yeroo hamma kana jechuudha. Akka galeessa koomentii isaanii argaa ture. Yaa cubburuutaa waaqayyoon argitee warra jedhan fa'ee jiru jechuudha. Isaan kanaan kana ba'an jechuudha. Akkasumas illee lubbuu kee baga baasee jechaanii kan tunas jiru jechuudha Abiraam. Eeyyee baga lubbuu kee oolchisa dhugaa. Baga daqiiqaa dhaabbatanii sayyuu kaaseetuma geessee kachi godheetti buusee jechuudha dhagaa. Akka nama lammii wayii jalaa du'e baadiyyaa deemuu meegoote mucaa. Maalidha akkanaa Abiraamiin malee hin argine mooyyuu kun isa dhugaa na jibbisiiste siruma bakka siruma gaafa ishiin jalqaba dhuftu nanni ishee jibbe gaafa ishiin bijaamaa araboonni uffataniidhaani akkana baate sapiraayis gaafa ishiin goote bijaamaa uffattu malee Abiraam sarbaa ishee argaare gaafa dhukkubee akkamitti hidhatte qumxanaa hidhattee sarbaa ishee kana muluu qullaa goote hidhatte na qabadhuudha kuni waan biraa miti hergaansaa jechuudha. Innaa Abiraam sii dhumateera dafiitii sabala deemi dafiitii haadha keetti siqiitii haati waan hunduma dandeessi haadha koo qormaata kana keessaa akkamittiin hambaa jedhe ati biyyatti yoo darbiteyyuu qormaanni kun si biraa hin hafu osoo biyya keessaa hin bahin durayyuu of sirreessi fayyina kee iddootti deebisi borummoo salphina kana caalu baattee biyyatti deebitee galtee akka namni sitti hin kolfine baay'ee isaanii arginee jirra waan ta'eef jabaadhu yoo achi deemte sii darbadhaniini salphina baatanii deebi'anii biyya isaaniitti galanii kan lammata bu'an waanta jiraniif jechuudha. Har'a of hin beekne taanaan har'a of hin argine taanaan hin ulfaata waan ta'eef jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf kuni qabeenya namni itti dadhabee fideedha. Qabeenya ruuttaati allayyaa keessatti gadi galchitee ishiin akka barbaadde gochaa jirti jechuudha. Mee maalumaafuu dhugaa dubbachuudhaaf garuu namatti dhagahama. Ijoollee Abiraamiif illee ta'uu baatellee qabeenyi kun dhala isaatiif illee ta'a hin fayyada jechuudha. Ishiin karaa waan hundumaa barbadeessitee bakka kirbiitii wayiitti caaltattee qabeenyuma ruuttaa jedhamu kana balleessitu kan ishiin barbaadde jechuudha. Naaffitee kaatee jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf salphina kun salphina ani Abiraamiin jechuudha akka salphateettan ilaalaan jechuudha. Dubartiin kun salphisteetti abbaa fuulduratti haadha fuulduratti saba fuulduratti jechuudha. Waan gaarummaa gooteef tokkollee hin qabdu siniin jedha. Oromoo kiyya qaalii waaqayyo gooftaanii kan akkanaa sinaa oolchu gaa'ela keessan iddootti siniif haa eegu siniin jechuun jaaladha. Dhugaa dubbachuudhaaf eebbifamaa gooftaan koo sinaa eebbisuuf shaaloom.